Inni Rabbii ka ajaa'ibaa gaarshiree taa'ee si eeggata. Allahu akbar. Bakka takka sin dhiisan. Yudaacaf lahu al'adaabu sadeessaa hoo wayakhludu fiihi muhaana. Dhaggeeffadhu. Bakki takka itti dheessitu hin jirtu. Lubbuun si keessaa hin baatu. Bar namni yooniif ibidda seenee lubbuun namarraa baate irraanfadhe jettaani achitti hin jiru duuti. Duuti lubbuu sii fi lubbuun qaamni kee wal dhabuun addunyuma irratti. Asi bar namni sillee haa qalu kutta ruuxiin. Qaama kee haa kitifatanii qaamni humaa keessa hin jiru. Bara achitti qaamni keetis hin tuqamu. Si galee baddalnaahum juluudan gayraa jaban rabbiin. Qaama isaa bareedaan kun itti deebi'ee hoggaanii fi ibiddi shiile hoggaa qaamni kun asirraa fayyee gakkute ibiddichi itti ol deebi'a. Duuba coraan fayyaa deema. Hoggu takka illee. Maaliif coraa gubbaa kanaatiitu ibidda gakkennaaf akkadda. Duuba ummata kana rabbiin akkam jeen. Wayakhlud fiihi muhaan illaa man taabala. Bakki nuti barbaannu asi. Dhagaye obboleessa obboleettii. Yaa nama ramadaanitti seenaa jiru dhageeffadhu. Illaa man taaba. Yaa tahaada rabbii murtee islaamummaa kopheen irra deemtee diinsii xureessitee shayxaanni isit taphate jiruun addunyaadhaa tun isit taphatte maallaqni isii bite aangoon isii bitte dhaggeeffadhu. Yaa jallataa kadiinsaa tuffatee akka waan islaamummaan tuni gartee rakkoo isarra fiddee miskiineessitee itti fakkaattee akka waan islaamummaan tun namaa namaa gootuu gaggootuutti fakkaattee if irraanfatee murtaddii ta'uudhaan kafruun diin jibbuu islaamummaa jibbuun munaafiqummaan faasiqummaan farshoon zinaan waa laaqqachaa ture dhagaye. فإنه يتوب إلى الله ملقلا فأولئك يا ربي إلا من تاب وآمن وعمل صالحا نمي دقمان خرا ربي دي بئه دقمان مرته kabadiisaa waan gartee duraan dalagaa ture ilma namaatti hin himin. Dubbiin bakka tan amma. Lallan waan ati dalayde sumaa fi lubbuu keetii beeka si dura rabbiitu beeka. Irra hedduun namaa maali jenna nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam cufa keessan nama gartee tawbate rabbiin tawbaarraa qeebala jee illa almujaahiriin warra satiriif irraa fuudhu malee warra satiriif irraa fuudhu rabbiin araaramuuf Yaa nabii rabbii akkamitti mee namni satrii firraa fuudhe jennaan yaquulu inni fa'altu albaarihata kada wa kada aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam maal jaji ganaa hoggaa xisba shayxaan isaa paartii isaa bira dhaqe aboo bargaa eeda facaafachaa bullee takka rabbiin naa fidee hojaa bar Zinaa laaqachaa bulee farshoo hin hafne kaa'ida deeqqifachaa bullee waan amata meeqa haraaraan nu jirtu firraa baafne jedha. Rabbiin isa sattare immoo ammoo odoo caluma jee yaa rabbii kiyya wanni an dalaga badiidha naa araarame jee rabbiin toobaarraa qeebale. Amma kuni maal inumaa akka waan gartee duuti harka isaan jirre akka waan du'uuf hin jiraanne akkasitti if laalee edana gartee eda akkas dalagaa bullee jedhite. Taanoo ta ajaa'ibaati. Yaaboo tokko gaa rabbiin ida laal akkuman ganda abaluu dhaqetti ka ajaa'ibaa tokko ol seene hogguma gartee inni harka na fuudhe qaamni na hiikkate achumaan na cinaa gad taa'e takkaa wajji yaanaati an xiqqoo niin dhibaawaa deemin je'een ichi nafe achi na bulfate achi na gangalchaa bulee gaa waan amata meeqaa dharraa baafadhe hadhooytu jette yangabbaate tana tana kunoo Taana ta dachii balleessite duuba. Hattuu takkanaallee warra akkanaa ka beekaatuma badii dalagu beekee if saaxil firraa fuudhu rabbiin araaramuuf. Yoo dhuguma saniif keessa deebitee tawbatte malee. Illaa man taaba. Akkasumaanuu sunummaanuu garagalee yooniif ka tawbatan tan sadeessan maal? Illaa man taaba. Wa aaman. Jannata Rabbii qaba, adaaba isaa qaba, Rabbiin naaf araaramatti amantee kheyrii wa amila saalihan guyyaa sanirraa eegalanii dalagaa tolchuu salaata shanan isaanii istighfaara dhikri sadaqa waa hunda walitti dhaaban qaceele gaa akka nama takkaa maasiyaan dalaginii fa innahu yatuubu ila Allah Rabbiin ummata san maal jeen duba fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaata Yaa Rabbi laka alhamdu. Warreen akkasii badii kanaa keessa turan. Kan ammoo ammaan tana as garagalanii karaa Rabbiitti as deebi'an yubaddilu Allahu sayyi'aatihim. Zinaa dur turanii fi farshoo dhugaa turanii fi badii adda addaa yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaat. Baduma isaanii ta dalagaa turan sanittuu Rabbiin aannanit deebisaaf jee bara. Obboleessa sumaa bishaan geebas sii kennanii bishaan aannan ta'e akkam. Sumaa aannan si kennanii aan haasni haa deemaa ta'e akkam. Rabbiin akkasitti si jijjiira. Hamtuu ati dalayde ati qaceellaan toltutti Rabbiin si jijjiira. Dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waman taaba wa amila saalihan jedhu. فإنه يتوب إلى الله متابا. Yaa nama Rabbiin umrii isaaf kennee, fayyaa isaaf kennee, arra sha'abaana dhuma eeyte, badiite waan dabrete namaan dagamtuu, shayxaanaan dagamtuu, saahiba badaan dagamtuu, addunyaan si deeydu, mi'a irraa tawbadhu, xaaharadhu, qur'aana takkaan irraanfatin, gartee ka duratti akka bishaanii qaraatu, ka ammoo moggaa qaraatu, inna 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 alladhiin inna alladhiina jettu san, gartee qur'aana illee arrabni afa kee irraanfatee, arra baatii tana keessa qur'aana deebi'ime, qur'aanaas qare, tawbadhu, karaa haaliqaa deebi. Wallaahi namtichi tokko gartee badii hojjetu, intalti badii hojjetu, dharrumaan bahan takkittii tana beekan. Namni hamtuun jiru hogguma takka illee dharraanumaan bahu. Namni hamtuun jiraatu hogguma takka illee bifa namaan qabu. Mee warra halaalii walitti dhufee bishaan dhugee wajjin jiraatu laalaa, fuulli isaanii burtukaana fakkaata. Halaal nama bareecha. Duuba tanaa jecha rahmata Rabbii irraa garaan murinaa. Boru galgalli insha Allahu ta'ala soommana. Boru galgalli insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin fedhe taraawiiha. Warra gartee akkasumatti soommana kana qeebalee, soommana kana soommanee akka Rabbiin irraa jaalutti gaggeeffatee gaggeeffatee, kurnan boodaa keessatti illee yoo Rabbiin nuun fedhe gartee kadhanna Leelatul Qadri arkannee, soomanni isaanii xumurame, akkasuma Rabbiin gargaaree shawwaalillee irra buufatee, akkasumatti walumatti dhaabee hanga soomanni kaan dhufutti, kamisaa fi isiniin akkuma dandeessetti 13, 14, 15 oduma deemtuuti hajjiin dhuftii. Hajji sunoo guyyaa 10n lafa jira. Hagartee hin deemne mana keessa soommanuu danda'a. Guyyaa Arafaati wajjin san bira hoggaa kutte hajji lafa keessa Muharramiin dhufa. Muharram hoggaa dhufe gaafa Ashuraati, guyyaa 3, guyyaa 9, guyyaa 10, guyyaa 11 dhufa. Oduma kana ibaadaa gootu abalu du'ee jedhan. Maalirra du'ere? Husna alkhitaab. Warra gartee addunyaa tanarratti Rabbii wajjin jiraate, gabrootan isaa wajjinis gammachuun jiraate, husna alkhitaamiin addunyaa tanarraa deemu Rabbiin nu haa godhu. Amiin, amiin jechaadha. Dhumarratti obboleeyyan keenya, wanni gartee egaa amma xiqqoo gaggabaabduu wal hubachiifnu, baatiin soommanaa tuni fadliin sii maali? Ayat tokko qofa, ayat tokko qofaan haasa'u keenya xumurra. Ayni xumurruun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. آية أنا خيست ربي مالي ما بيتو بلينكي. باتي رمضان إسنتي بروسيلو ديم تتوني kabajaa isiitiif Rabbiin isii keessa quraana buusee jira. Rabbiin qur'aana juzii 30 baatii tana keessa Luhal Mahfuud irraa samii addunyaatti gabbuufame. Samii addunyaa tana irratti, samii addunyaatti buufame. Achirraa akka rakkootti, akka dhibdeen dhuftutti, aayata aayataan addunyaa tana irratti amma 23tti waliigalla. Akkasi quraanni kun dhume. Duuba kun maal nu agarsiisa? Baatii Sha'abaan, Rajaba, Rabiic Awwal, Rabiic Thaani, Jumaada, Jumaada kana, Muharram, Safar keessa bu'uu dhabuun baatiin Ramadaan kabajaa isin qabdu ta'uudha nama agarsiisa jechuudha. Akkuma san Rabbiin maal ayata kana keessa nu ibse? فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Namni guyyaa soommanni jiru lalan, guyyaa soommanni dura seenu, Rabbi sodaadhu, soommana dheefaaf okkee fudhattee bakka biraatti hin deemin. Laal, biyya namni sin beeynetti Rabbiin suma beekachitti. Yoo dhugumaaf hujiin tee kasi ooftuu taate, فمن كان منكم مريضا أو على سفر, fayyaan bakkuma ta'e si haa dhukkubu, dhukkubni si jiraate. Fedhee dhukkuba dhiigaa, fedhee dhukkuba gartee xurii laguu, fedhee gartee dhukkuba sukkaraa, ha fedhe haa ta'u. Dhukkubummaan kee bakka fedhe si haa dhufu, soommana oolchuu dadhabuu kee yoo beeyte, falyasum. Dhagay, man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa'iddatu min ayyaamin ukhra, fa'iddatun min ayyaamin ukhra. Nyaadhaa dhugaa, gaafa soommana baafattan firraa qadaa baasaa jee. Waliigallee maaliif jennaan, yuriidu Allahu bikum al-yusra walaa yuriidu bikum al-usra. Rabbiin hogguma takka illee waan isin irra kaayu isin rakkoon fedhuu jee Rabbiin duuba. Alhamdulillah. Duuba rakkoo tanaaf jecha wanni hedduu ga'as keessatti walirratti jabeessinu maal? Eega baatiin tun baatii kanaa taate. Yaa warra baatii tana keessa wal fuutan. Warra baatii tana keessa malee wal hin fuune jiraa beeya. Maal wayin soommanaa nuti kamitti wal fuune jedhanii. Bar fuudha waa inni gartee waa dheefa maaliif deema? Dheefa soommanaati. Halkan dheeraan kun maali? Halkan ka televizoonaatii fi ka hubbaatii fi ka balakka jinniiti.